بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الثقلين لعبادته، وأرسل الرسل بذلك عليهم الصلاة والسلام، وبين في كتابه العزيز وسنة رسوله الأمين تفاصيل هذه العبادة التي خلقوا لها، وأوجب على العباد أداء ما فرض عليهم منها، وترك ما حرم عليهم عن إخلاص له سبحانه ورغبة ورهبة، ووعدهم على ذلك الأجر العظيم والنعيم المقيم في دار الكرامة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله في كل مكان، أولا أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleeyyuu kootii fi obboleettiiwwan kootii, kan hundi sagaleen koo isin bira gahu, dura dursa faaruunka Rabbii keenyaati, kan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo hunda keessatti, zamana hunda keessatti intishaara diin kanaa Rabbi nuuf laaffisuudhaan hamma Rabbiin waa xiqqoo nu barsiiseen wal barsiisuu fi walirraa fudhachuu Rabbiin nu laaffise, qonni kan isaati. Alhamdulillahi rabbil caalamiin. إذن لا تعرف النعمة إلا بعد زوالها. Qananiin takka haga namarraa deemtutti faayidaan isii hin beekamtu. Kunuu nicmaa guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa toora garagaraatiin Rabbi barumsa diin nu laaffisuun nicmaa gurguddaadha. Alhamdulillaahi rabbil caalamiin. Ammaan bu'uurri sagantaa keenyaa, inshaa Allah, hogguu Rabbiin keenya nuuf laaffisee waan Rabbi nu barsiiserraa wal barsiifna jechuudha. Mata dureen barumsa keenyaa qisasul anbiyaa'i jedha, seenaa nabiyyootaa jedha. Barumsi keenya guyyaa har'aa kutaan tokkoffaan seenaa ambiyaatiin eegallu keessa, mee dura dursaa seenaa ambiyaa kana barachuutti maaltu nu dirqamsiisa? Wanti isatti nu kakaasu hoo maaliidha? Kun aayata Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin Qur'aana ofii keessatti hogguu haasahu maal jedha? لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. يا ربي، dhugaa tahee jira oduu warra asiin dura dabree keessatti xiinxallaan guddaan. Eenyuuf? لأولي الألباب je'e Rabbi. Kaafiraafi maraattuudhaafi? لا، لأولي الألباب je'e Rabbi. لقد كان في قصصهم jedhe. Oduu warroota asiin duraa dabre keessatti xiinxallaa guddatu jiraa jedha. عبرة je'e Rabbiin. Xiinxallaa guddatu jira. Eenyuuf? لأولي الألباب، صاحب العقول bar, warroota aqlii keessaa qabaniin, warroota sammuu shirkii irraa naga baatuu qabaniif xiinxallaa guddaa fi barumsa guddaa irraa argatanii. Kanaafuu isaaniif odeessi jechuu Rabbiin nabiyyii kenna ajaje. ما كان حديثا يفترى jee Rabbi hogguu nabiyyuu fiti odeessu. Qisasa asiin duraa kan seenaa warroota asiin dura dabree, nabiyyoota asiin dura dabree, oduu akkanumaan kijiba haasawamuu miti. ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء. Oduu kijiba haasawuu miti, oduu dhugaati, kan ammallee kitaabban asiin dura bu'ee dabrellee dhugoomsu, haqa isa keessa jirullee kan dhugoomsu, wanta ilmi namaa itti dabaleetiin harkaan itti barreessellee wanti kun kijiba jedhuu ka dhugoomseetiin, kan ammallee naskii isaallee dubbatu. Oduu akkasiiti seenaa warra asiin duraa jedhe Rabbi. Watafsiila kulli shay, addaan baasiinsa waa hundaati jedhe Rabbi. Amrii hundaa isa keessatti addaan baha jechuu. Wahudan warahmatan liqawmin yu'minuun. Ammas faayidaan isaa waa hedduudha. Qajeellumallee, rahmatallee, eenyuuf? Liqawmin yu'minuun, warra Rabbitti amanee fi qajeellumallee rahmatallee jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal seenaa warra asiin duraa namatti odeessuun kun faayidaa hedduu keessaa qaba. Osoo sharxii hadiisuma kanaa qur'aayata kanaa kan keessa deemnu taateeti hedduu nuun deema jechuu. Garuu seenaan ambiyootaa kun waan akkaan baratuun ilma namaa irraa barbaachisu. Barumsi keenya kutaan tokkoffaan seenaa ambiyootaa irraa guyyaa har'aa keessatti ibsa kana wajjii hubachuudha. Ibsa maalummaa seenaan ambiyaa qabu kana walii hubachuudha. Rabbiin seenaa nabiyyoota asiin duraa hogguu odeessu kuni mu'jizaa gurguddaa irraa ka Rabbi Qur'aana keessatti kaa'e. Nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa Nabi Aadam dhalatu hin dhalanne. Jaarraa dheeraadha. Ambiyyoonni Nabi Aadamii as jiran kan akka Shiith, kan akka Idriis, kan akka Nuux, kan akka Huud, kan akka Saalih, kan akka Ibraahim, isaanii fi kan isaanii asillee hundi isaanii hogguu isaan dhalataniif waan isaan dalagan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraatanii hin agarre. Kana eentu nu odeesse? Khaaliqu samaawaati wal ard. Rabbii uumaa samaawaataa fi ardiititu nu odeessee seenaa kana barannee namni isa barate isarraa waa hedduu qabsiifata, beekumsa hedduu irraa argata, itti hidhannaa hedduullee irraa argata jechuu. Rabbiin ayata kana keessatti hogguu dubbate maal jedhe? Wahudan jedhe. Qajeelluma namaaf taha seenaa asiin duraa barachuunii jedhe Rabbi. Ammas rahmata guddaallee namaaf qaba, eenyuuf? Liqawmin yu'minuun jedhe. Tuuta Rabbitti amantee fi qajeelluma guddaa qabaa jechuu Rabbi irraa haasa'e subhaanahu wa ta'ala. Ammas ayata biroo keessatti suuraa Yusuf keessa Rabbi maal jedha? Naxnu naqussu calayka axsana alqasasi jedhe. Nuti sitti odeessina yaa nabiyyii kiyyaho irra gaarii oduudhaa, bimaa awxaynaa ilayk, sababaa nuti waa sitti beeksisa gooneen, sababaa nuti qur'aana kana sitti beeksisa godhuutiin oduu akkaan gaarii taate sitti odeessinaa jedhe. Sababni nuzuula ayata kanaa saxaabaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ma ergamaa Rabbiitti hooda warra asiin duraa nutti odeessi jennaan Rabbiin suuraa Yuusuf kaamila isii buuse seenaa Nabi Yuusuf itti odeesse jechuudha. Kanaaf oduu akkaan gaarii taate sitti odeessina. وإن كنت من قبله لمن الغافلين jedheen Rabbiin. Yoo warra asiin durallee kan dagattullee taate, kan hin beeknellee taate, har'aan tan oduu gaggaarii sitti odeessinaa yaa nabiyyii kiyya hoo dhageeffadhu jechuu Rabbiin ajaje. Rabbi hogguu nabiyyii ajaju nullee waliin ajaja jechuu. Nabiyyiin eenyutti geessan? Nutii kanatti geessan jechuu. Kanaaf nuti seenaa ambiyootaa kana wal barsiisuun nurratti dirqama. Isarraa mi'aa hedduu agarta gaafa seenaa ambiyootaa baratte. Ummanni amantii biroo qaban, ummanni amantii biroodhaa kan akka kiristaanaa fi kanneen fakkaatu, barumsa isaanii wama dhara ta'ee dhugaa tahee wanta kitaaba isaanii keessatti kaa'ame san barachuudhaaf dhiiraa fi dhalaadhaan itti dirqamanii baratan. Osoo isaan seenaa warroota asiin duraa gaafatanii ambiyoota isaaniin dura gadi kaahanii odeessan jechuudha. Nama dhiiraatii miti shamarran isaaniin odeessan. Garuu namni keenya hedduu waan kanarraa duubatti hafaadha. Kanaaf yaamsi nuti walii taasifnu seenaa ambiyoota haa barannu, barumsa kamiinuu haa barannu. Sirritti qalbii keenyaa fi qaamaan haan hordofnu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Kahf keessatti illee maal jedhe? نحن نقص عليك نبأهم بالحق jedhe. Nuti oduu warra asxaaba kahfiidhaa dhugamaa sitti odeessinaa jedhe. Oduun kun faayidaa isaallee irraa dubbanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa san qofatti hin dhaabne, فاقصص القصص لعلهم يتذكرون jedhe. Oduu ummata keetitti odeessi. Isaanan ittiin haa gorfamanii. Oduu ummata keetitti odeessi. Ummanni kee kun seenaa warra asiin duraa kan ittiin haa gorfamanii. Mee itti odeessii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Ayyuubiin seenaa isaa hogguu dubbatee ka'u. Achirratti maal jedhe? Seenaa isaa boodaan seenaan isaa kun gorsa ilma namaatii fi nama sammuu qabu hundaa fi xiinxallaa ta'a jechuu Rabbi irraa dubbate. Ambiyoota kamiinuu hogguu odeessu seenaan isaa kun nama aqlii guutuu qabuu fi gorsa guddaa isaaf ta'a jechuu Rabbi ayata ofii bal'inaan irraa dubbate jechuu. Iddoo baay'eetti kan Rabbi irraa odeessu seenaan ambiyaa kun faayidaa hedduu, bu'aa hedduu qaba. Badaatii ambiyaan Rabbii kun adeemsa meeqa keessa, bu'aa bahii meeqa buhaniitiin diin kanaan waliin mashaqqaa ta'an, kan diin kana wajjiin rakkatan meeqa kam. Aniifati osoo wanni jabduun takka nutti dhufte, badaatii diin kanarra ni sabannamoo irraa deebinaa of laallasii keessatti. Nabiyyoonni Rabbii lubbuu ofii itti dhaban. Nabiyyoonni Rabbii diin kanaaf jecha ibiddatti darbaman. Nabiyyoonni Rabbii diin kanaaf jecha biyya ofii keessaa baqatan. Seenaa kana hunda barachuuf teessa. Gaafa Rabbi sabaata nuuf kennee, obsa nuuf kennee wajjiin turru ka tahu taate, seenaa kana wajjiin baruudhaaf deemna. Seenaan ambiyootaa seenaa barachuun ilma namaa irraa barbaachisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana fi keessatti iddoo baay'eetti irraa dubbatee, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك جeen nabiyyii ufiitiin. Dhugaa erginee jirra ergamtoota siin duratti. Ergamtoota siin duratti ergine kanarraa kan oduu isaanii bal'inaan sitti odeessinetu jira. Oduu isaanii, wanta silaa isaan tahan kullii bal'inaan sitti odeessinetu jira, kan ammallee sitti odeessintu jira jedhe Rabbi. Ka seenaa isaanii sitti odeessinillee ni jira, ka bal'inaan sitti odeessinillee ni jira jedhe Rabbi. Rabbiin seenaa nabiyyoota gariidhaa hedduu bal'isee aayata likki hin qabne keessatti irraa dubbata. Kan gariidhaa ammoo maqama isaanii dubbate, seenaa isaanii bal'inaan hin ibsine. Kun hunduu maslahaan isa harka galti jechuu. Kan gariidhaa ammoo maqaa isaanii dhiisee ergasii nabiyyii san qofa jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kunyaa qofa irraa dubbata. Kun hundinuu Rabbiin hakiimi, ogeessa. Wanti martinuu isaan malti, ogummaa isaatiin malti. Mee hundi keennaahuu seenaa kana barachuu irratti akkaan haa qopheefnu. Seenaa ambiyootaa irraa waa hedduu barta, waa hedduu illee irraa hubatta. Adeemsa kee keessatti illee jiruun duniyaa ka galgalaa ganamatti ittiin ifaajju kun, ambiyoonni Rabbii sun akkamitti karaa jannataa sanii gahanii, atis isaanitti hidhamuudhaaf qophii taateetiin barumsa kana barachuudhaaf qophaahuun irratti dirqama taha. Insha Allah seenaan kenna kan irraa eegalu jalqaba seenaa Nabi Aadam irraa eegalla. Har'aa barumsi kenna kutaan tokkoffaan yaadachiisuma kanarratti gabaabata. Insha Allah hamma bal'ina seenaa kennaatiin walitti deebinuuf turtii gaarii isiniif hawwa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.